qarshiif jettanii of hin miidhinaa, qarshiif jettanii qaama keessanii dhabinaa, qarshiif jettanii lubbuu keessanii dhabinaa. Maaliif jennaani kan hojjennaa yoo barbaadanis sinan kofalchiisaa, yoo barbaadanis immoo sinan utaalchisaa. Rakkoon hin jiru. Waggaa 15 waggaa 10 waggaa 9 hojjetanii konkolaataa bitatanii gaafa asii galan garuu konkolaataan isaan ittiin bashannanuu galan sun reeffa isaanii kan geessu jechuudha. Ijoollee baay'ee lubbuu isaanii kan dhaban jiru. Jirtu nageenyi koo kan jaalalaaf kan kabajaa bakkumaa fi lafa iddoo isin jirtan hundatti isin qaqqabu isiniin jedha. Ani seenaadha. Seenaa tuubii hundumti keessanuu saabskraayib gochuu hin dagatina. Warri maatii keenya taatan immoo laayik gochuudhaan akkasumas immoo mallattoo bilbilaa tuquudhaan nu jajjabeessaa isiniin jedha. Warri maatii keenya hin taane immoo seenaa tuubiitti dabalamaa maatii ta'aa nu jajjabeessaa isiniin jedha. Kanatti aansuudhaan immoo baga ijoolleen obboloonni koo baga ayyaana ramadaanatiin isin ga'e ijoolleen hordoftoota musliimaa taatanii baga itti isin ga'e ji'a isin jaalattanii baatii isin jaalattanii fi isin kabajanii baga itti isin ga'e ramadaan kariima isiniin jenna. Akkasuma warri kiristaanas xoomarra jirtu waan ta'eef xooma gaarii kan gammachuu kan jaalalaa isiniif haa ta'u. Har'a isiniif qabadhee dhufe ijoollee mana madaamii keessa dalaganii jechuudha. Ijoollee waajjira madaamii keessa ooltanii jechuudha. Maaliif jennaani ergaa xiqqoon isiniif qabadhee dhufe. Sababni isaa yeroon kun yeroo ramadaanaa yookaan immoo yeroo xoomaa yeroo jarri xoomanidha jechuudha. Kanumarraa wal qabatee immoo ijoolleen keenya yeroo baay'ee warri nyaata fa'aa dalagan keessaafuu baay'ee miidhamu. Haaluma kanaan wal qabatee akkamittiin of eeguu qabna, akkamittiin immoo hojii dhiisuu yookaan jaraa walitti bu'uu yoo taane hojii keenya hojjetachaati. Haala kamiin immoo ofii keenya of eeguu qabna kan jedhudha jechuudha. Maaliif jennaani yeroo baay'ee jarri jechuudha yeroo keessaafuu yeroo xoomaa kana namaaf hin naani keessaafuu obboloonni keenya musliimaa jechuudha baay'ee rakkatu. Maaliif jennaan hin xoomu garuu ofii isaanii fi xoomarra otoo jiranuutu namni biraa gaafa xoomu yookaan immoo namni biraa dadhabbii nama biraa tasuma ittiin dhagahamu jechuudha jara arabaa kanatti. Maaliif jennaan isaan taa'anii waan nu ajajanii fi homaa itti fakkaatu. Oromoon maal jedha gaafa mammaakuu nama taa'ee ilaaluuf samiin dhiyoodha jedha. Kanaafuu nuti gaafa kushinaa keessa oollee cidaatii daa'ima isaanii wajjin rakkachaa oollee xoomatii immoo waan tokko itti dhagahamu kan isaan yaadan waama garaa isaaniiti jechuudha. Kanaafuu nuti immoo akkamitti of eeguu qabna, akkamitti immoo ofii keenya of jajjabeessuu qabna kan jedhudha jechuudha. Warri xoomtanii hojiin isaanii tasuma hin dhumu. Maaliif jennaani nama hin quufan isaan haga fe'es ta'u. Kanaafuu yeroo isaan fuula isinirraa azoorratan hojii keessan daftanii hojjettanii ofii keessanii boqonnaa ofii laatu. Warri hin xoomne immoo jechuudha ijoolleen hin xoomne immoo yeroo baay'ee amma yeroo xoomii kana ganama nyaata hojii isaaniif jecha otuma olii fi gadi fiignu yeroo nu jalaa dhuma. Bishaan hin dhugnu, nyaata nyaannu. Wanti baay'ee nama ajaa'ibu jechuudha. Mana fincaanillee hin gallu yeroo baay'ee jechuudha. Maaliif jennaani amma yeroo nutti gaa amma kanan xumura otuma jennuuti hanga garaan keenya nu bokoke nu dhukkubuttillee yeroo baay'ee yeroo fincaanillee ofiif hin kenninu jechuudha. Kun immoo miidhaa nurraan qaba. Tokkoffaa bishaan dhuguun kulaalitiin keenya akka fayyaa ta'uuf nu gargaara. Inni lammataan immoo nyaata malee yeroo hojjennu nuti ammaaf wanti sammuu keenyatti dhagahamu wanta isaan nutti iyyan yookaan immoo isaan nuun jedhan sana qofa. Garuu booda gaafa deemnee waan baay'ee jira. Gaafa biyya kanaa gallee yookaan immoo galli daa'ima godhachuu jira. Gallee immoo hojii adda addaa ni beekna jireenya biyya keenya jechuudha. Har'a asitti hojii kana hojjennee gallee teenyee nyaanna yookaan immoo haara galfanna jechuutu hin taane ammas ganaa hojii biraa barbaanna. Kanaaf jennaan immoo yoo har'a immoo of eeggannoo hin goone yoo har'a of hin eegganne boru immoo baay'ee dadhabaa jechuudha. Qaamni keenya baay'ee dadhabaa jechuudha. Yeroo baay'ee akkuma argaa jirtan ijoolleen ramee fakkeenyaa isinii kennaa jechuudha. Ijoolleen meeqa jira kan waggaa 10 waggaa 15 hojjetanii garuu gaafa galanii dhukkuba coggaarraadhaan dhukkuba kalee diiskii duddaa akkasuma keessa ijoollee baay'een immoo dhukkuba kulaalitiin qabamu jechuudha. Kun maaliif yeroo baay'ee hin dhaabbanna sa'aatii baay'ee dhaabbannee hojjenna. Akkasuma immoo bishaan hin fayyadamnu, nyaata hin fayyadamnu, nyaata waanuma ta'e isaaniif irra hojjenna dhugaa dubbachuu jechuudha. Isaaniif waan gaarii hojjennee ofii keenya garuu waanuma isaan irraa xiqqoo dhiifanneef waanuma ta'e qaqammasnee nyaanni sunuum jechuu baate ni dhiisne ofii keenyaaf iddoo ofii laannu. Maaliif jennaan har'a wanta hojjennu kana yoo nuti fayyaa taanee yoo fayyaa qabaanneedha gallee kan nyaannu jechuudha. Meeqa keenyatu jira, meeqa ijoollee meeqatu jira waggaa 15 waggaa 10 waggaa 9 hojjetanii
konkolaataa bitatanii gaafa asii galan garuu konkolaataan isaan ittiin bashannanuu galan sun reeffa isaanii kan geessu jechuudha. Ijoollee baay'ee lubbuu isaanii kan dhaban jiru. Akkasuma immoo dadhabanii mana hospitaalatti konkolaataan isaan bitatan sun yaalii isaaniif iyyuu hin ga'u jechuudha. Wanti nuyi har'a hojjennu kun boru yaalii keenyaaf nuuf hin ga'u jechuudha. Yoo har'a of hin eegin jechuudha. Of hin miidhinaa qarshiif jettanii qaama keessanii dhabinaa qarshiif jettanii lubbuu keessanii dhabinaa maaliif jennaanii kan hojjennee yoo hiree keenya ta'edha kan nyaannu jechuudha. Argitaniittu yeroo darbe mucayyoon takka waggaa 9 guutuu hojjettee manni ijaarratte sa'aatii takka keessatti daqiiqa takka keessatti jalaa barbadaa'e jechuudha. Maaliif jennaanii yoo hiree keenya ta'edha wanta har'a hojjetanii kana gallee kan nyaannu jechuudha. Kanaafuu of eeggannoo cimaa gochuu qabna. Ofiin dagatinaa, ofiin gatinaa ijoollee keenya jara akkuma argitan haadhi jechuudha. Haadha madaamii keetii si biratti daa'ima xiqqoo fakkaatti. Maaliif jennaanii hin dhibba. Kanaaf jennaanii gara fuulduraatti wajjiniin waan baay'ee hojjennaa. Yoo barbaadanis sinan kofalchiisaa. Yoo barbaadanis immoo sinan utaalchisaa. Rakkoon hin jiru. Yeroo argannutti wajjin taphannaa. Walaa jajjabeessinuu sin jedha. Biliis hanqina guddaa qabna ijoolleen Oromoo wal jajjabeessuu irratti. Biliis wal jajjabeessa. Ana qofa otoo hin taane ijoollee keenya ijoollee afaan Oromootiin yuutuuba irratti hojjettan homaa ittiin kaffaltan gatii ittiin kaffaltan wanti isin itti baastan hin jiru. Wanti isin keessa baastanii qarshii kaffaltan hin jiru. Sabiskiraayib gootanii laayikii gootanii mallattoo bilbilaa xuxxanii wal jajjabeessu qofaa jechuudha. Kana gatiin isin baastanii jechuudha. Kanaafuu walaa jajjabeessinuu walaa kabajnuu sin jedha. Viidiyoo biraatiin walitti deebinaa. Bakka jirtanitti hundumtuu ramadaana gaarii, tsooma gaarii isiniif haa ta'u.